Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii kabajamoo, bakka jirtanitti nagayni Rabbii, jaalalti Rabbii, rahmanni Rabbii isin irratti haa jiraatu jecha, arraan tana waan hin dubbachuu barbaadu izni Rabbiitiin masgiida afuraffaa diigamuu isaati. Biyya Finfinnee yookaan magaalaa Finfinnee keessatti afuraffaa ijaaramuu isaati, diigamuu isaati. Rabbi subhaanahu wa ta'ala duniyaa tana keessatti hoggaanii fi nu fidu akka Rabbi subhaanahu wa ta'ala isa gabbarruuf. Duba bakka Rabbi itti gabbaran, bakka Rabbi subhaanahu wa ta'ala sujuudaniif, bakka tawxiinni itti gartee burqu, bakka shirkiin itti keessatti dhabamuu, bakka gartee ilmi namaa muslimni jechuudha keessatti salaatuu, keessatti gartee du'aasaa, reefkasaa jechuudha gubbarratti salaatuu deebi'iitii kan bakka ilmi namaa gartee waa hedduu keessatti nikaa godhatu, keessatti waa hedduu godhatu, bakka kanaatutu irraa diigame. Masgiida diiguu jechuun hawaasa muslimaa diiguudha. Sanii jecha, obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo, namni islaamummaadhaaf quuqamu, namni islaamummaadhaaf hinaafu, namni islaamummaadhaaf lolu, masgiida gartee diigamuun kuni dogongora guddaa. Mootummaan gartee Itoophiyaa akka waan kana dhaabu, masgiida diigaa ooluu kana dhaabu dura dhaabbachuu qabnaa jechuudha. Masgiida takkaa miti, lamaa miti, sadii miti, afuraffaa diigamee jira jechuudha. Namni haalaan gartee baruu barbaada, masgiida kamii diigamee baruu barbaadu yoo ka jiraatu ta'e, peejii Ustaaz Ahmadiin Jabal seenaatii laala. Ustaaz Ahmadiin Jabal akki jedhee, namni gartee Taakkala Uumaa jechuudha, dhiifamaa akka duraanii dhiifamaa ani hin beekne nuun jechuu hin danda'u, akka diigetti jaaruu qaba je'eeti beeksisee jechuudha yookaan hubachiise. Sanii jecha, obboleeyyan kiyya qaqqaalii kabajamoo, yoo ati kaatee mirga keetiif falmattee, mootummaan illeen waan ati feetu san sii gooti. Yoo ati garuu callistee mootummaa kanaatu tuqamaa, mootummaa kanaatutu gartee girgiraawaa takkaa, mootummaa kanaatiitu diigama jettee yoo sodaaf callistu ta'e, masgiida afuraffaa diiganii jiranii, shanaffaa eeggachuu qabdaa jechuudha. Masgiida gaafa masgiida duraa gartee diigame, silaanii fi uummanni muslimaa cuftinuu harka tokko tahanii ol ka'anii dubbatanii, arraan tana masgiida lammadaa hin diigamu. Gaafa masgiida lammadaa diigame, osoonii fi uummanni muslimaa hiriira bahee, uummanni muslimaa dureenii, sheekootiinis, ustaazoniinis, beekoleen adda addaatis osooniif irraa dubbatanii, dhiishuu godhatanii, aktivistootaa fi cuftinuu osoo irraa dubbatanii, ka sadaffaa hin diigamuu. Sadaf lammada diiganii sadaffaallee diiganii jechuudha. Gaafa sadaffaa sanis osoonii fi gartee cuftinuu harka tokko tahanii dubbatanii, ka afuraffaa hin diigamuu jechuudha. Ka afuraffaa diigamee, ka afuraffaa kanarrattis yoonii fi callisaniituma, yoonii fi islaamni muslimni jechuu biyya teenya san keessa jiru kasaba adda addaa ka gartee kawantina hundinuu adda, aadaan isaa adda addaa yookaan afaan isaa adda addaa, muslimni cufti yoo bakka takka ka'ee yoonii fi kan dubbanne tahe, shanaffaan diigamuusaa hin oolamu jechuu. Kaarraan tana masgiida afur diige magaalaa Finfinnee handhuura Oromiyaa keessatti. Kaarra masgiida afur diige shanaffaa hin diigu jettee eeguun gowwummaa taatii jechuudha. Kanaaf mootummaan Itoophiyaa, mootummaan biyya teenyaa jechuudha, humnatti amana. Humnatti waan amanuu jecha, humna gartee garsiisnaa osoo hin tahin mirga keenya falmachuu dandahuu qabna. Mirga keenya akka sabaaf saban, sabni gartee Oromoo fakkeenyaaf hoggaanii fi gabrummaa nuti nurra jirtuu fi akka mootummaa irree akka buqqaasnetti jechuudha. Kanallee kararra kaayuu qabna. Akka hin diigne, akka wilii ittiin deebine, uummanni muslimaa lafaa ka'uu qaba, uummanni muslimaa dubbachuu qaba. Afaaniin dubbachuu qaba. Ka katabu haa katabu, ka share godhu share haa godhu, ka aktivistiinis haa dubbatu, sheekootiinis irraa haa dubbatan, durooleen yookaan sheekootiin gurguddoon illee irraa haa dubbattu. Maaliif masgiinni diigama? Kuni tuffiidha. Wanni masgiinni diigamuuf tuffiidha. Heeraan ala beeta kiristiyaana hagamii hagam hagartee ijaaramee jiru. San maaliif takkaa ka diigamee gurraanillee hin dhageenye nuti? Ka ijaaramu jiru malee ka diigamu jiru hin dhageenye. Amantii islaamaa balleessuuf yookaan amantii islaamaa dhabamsiisuu taati. Namni bakka salaatu, naannawni tokko yoo bakka salaatu hin qabaanne, bakka salaatu san yoo ifirraa diide, akkas jechuun hawaasni muslimaa akka waliin quban qabaanne, akka ibaadaa Rabbiif hin sujuunne taasisuudha. Kuni haqiiqaa jirtu. Siyaasaa dubbachuuf takka nama gartee dha'uuf, siyaasaa yookaan guruppii tuquuf osoo hin tahin, mirga islaamummaan naa kanne, mirga amantiin islaamaa naa kanne, Mirga ammallee namummaatii fi mirga biyyummaa saniifin dubbachaa jira. Sanii jecha obboleeyyan kiyya, sammuu teenya haa bal'isnu, haa dubbannu. Wanni kuni dhaabbachuu qaba. Wanni kuni dhaabbachuu qaba. Masgiida diigaa ooluu kana dhaabbachuu qaba. Masgiida diiguu jechuun hawaasa diiguudha. Hawaasni diigame, hawaasni islaamaa diigame wal quba qabaachuu dhabuu jechuun namni gartee alagaan, namni kaafiraa jechuu akka fedhe si godhuu danda'a jechuu. Amantii kee keessa seenee namallee sirraa jallisuutu mala. Namni masgiidni tokko diigame jechuun masgiida san keessatti mumkin qur'aanaa keessa qara'ama, masgiida san keessatti hadiisaa keessa qara'ama, masgiida san keessatti nama gartee keessatti salaatan, namni du'e hoggaanii fi gubbaa hoggaanii fi fidan keessa salaatan, bakka san masgiida san keessatti nikaahitti godhama, bakka masgiida san keessatti rakkoo meeqaa meeqaan damiitutu hiikama, rakkoo maatii, rakkoo jaarsaa fi jaartii, rakkoo ilmaanii, rakkoo adda addaa hiikama jechuu. Masgiida diiguu jechuun waan laafaa miti. Sanii jecha obboleeyyan kiyya qaqqaalii kabajamoo, waan kana callisuu hin qabnu, irraa dubbachuu qabna bakka jirrutti jechuudha. Ummata beeksisaa, ummata durooleen, sheekootiin teenya jechuudha, ustaazonnii fi kanneen irraa dubbachuu qaban. Callisuu hin qaban. Callisuun, callisuu jechuun jaalachuu jechuudha. Callisuun jaalachuun karaa lamaani: tokko afaaniin dubbattaa, lammadaa callisuun. Yoo ka callistu ta'e waan san jaalattee jirta jechuu. Mootummaan Itoophiyaa mootummaa muslimaatii miti. Si tuttuqeetii si qunxuuxee si laala. Takka sirraa diigeetii yoo kan dubbanne ta'e, haa jarri kun humaa miti, kalammadaa sirraa diiga. Haa yoo kan dubbanne ta'e, ammaasis si qunxuuxee ka sadaffaa sirraa jaara, ammaasis deebi'ee ka afuraffaa jaare, ka shanaffaa diiga, ka shanaffaa diige jechuu. Duuba ka afuraffaa diige, ka shanaffaa diiguu dhabuunsaa san guarantee maal qabna jechuu? Mirka maal mirkaneeffanna akka shanaffaa hin diine? Kaarra magaalaa tokko keessatti afuraffaa diige, shanaffaa hin diigu jechuu hin dandeessu. Shanaffaan hin diigu jechuu hin dandeessu. Li'aannahu takkaa miti, lamaa miti, sadii miti, afur diigee jira. Shanaffaallee diiguunsaa hin oolamu. Tana naa quba qabaadhu, gurra tana naaf quba qabaadhu. Ka shanaffaa gaaf ta'u ammaasis ka shanaffaa yoo hin dhageenye, yoo nuti gartee callisne, shanaffaan diigamuunsaa hin oolamu jechuu. Kuni amantii balleessuu ja'ama. Sanii jecha namni gartee ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam waan jedhe, namni amantiin isaa isa hin laalchisne, nama isa gartee amantii isaatiif hin dhaabbanne jechuudha, amantii isaatiif hin hinaafne, amantii isaatiif hin quuqamne nurraa himitii ja'a. Namni amantii isaa isa hin yaachisne nurraa himitii ja'a. Sanii jecha atiin kuni muslima tahuu fi ta'uu dhabuu amantiin kee hoggaanii fi masgiida diigan jechuudha sitti ni dhagahamu hin dhagahamu, imaana kee madaali, sanirra madaali jechuudha. Ati yoo dhugatti nama imaana ka qabaattu tahe, dhugatti gartee nama rabbitti amanu yoo ka taatu tahe, waan kana dura dhaabbatta. Masgiida diiguu kana gartee magaalaa Finfinnee keessatti masgiida afuraffaa diiguu kana dura dhaabbatta. Masgiidni diigamuu hin qabu. Masgiidni osoonii fi gartee heeraan alallee ijaarame ummata muslimaatii wajji teessoo taa'aniiti marii wal mari'atanii bakka isaan itti salaatan, bakka rabbi itti gabbaran kannanii fi eegasii kaan diiganillee haa diigan. Garuu akkanuma ka'anii diiguun kun dogongora guddaadha. Mootummaan Itoophiyaa kana haalaan hubachuu danda'uu qaba. Haalaan gartee waan kana dhaab irraa dhaab jechuu dhaabsisuu qaba. Mootummaan Itoophiyaa, mootummaan Abiyyi jechuudha, dhaabsisuu qaba. Taakkala Uumaa ama tokko keessatti masgida afur diiguu jechuun kuni tuffii islaamaa nama garsiisaa jechuu. Kuni tuffii islaamaa nama garsiisa, amantii islaamaa tuffachuu nama garsiisa. Namni ajaju mootummaa san keessatti, namni ajaju Finfinnee san, namni ajaju, ajajni gartee kabahu ka diigamuu fi ka jaaramu jidduu Taakkala Uumaati. Taakkala Uumaa itti gaafatamaa magaalaa Finfinnee saniiti, bulchaa magaalaa Finfinnee saniiti jechuu. Sanii jecha waan kana Taakkala Uumaa nurraa dhaabi, nurraa dhaabi, nurraa dhaabi, akka masgiida nuti rabbi itti gabbarru hin diigne. Masgiida diiguu jechuun akka tuffii tahe hubachuu danda'uu qabda. Tuffiidha kuni, tuffii gartee ummata islaamaatiif, ummata muslimaatiif qabu, ummata muslimaatiif qabanirraa jechuu. Sani jecha ummanni muslimaa ummata tuffatamuu miti. Ummata bilisummaa tanallee fide, jijjiirama kanallee fide, jijjiirama kanallee deeggaraa jiru jechuu, jijjiirama kanallee cinaa dhaabbateeti gara nagayaatiinis, gara diinagdeetiinis, gara gartee waa hundaatiin biyya guddisuu jiraa jechuu. Mootummaa tanaa wajji jira, mootummaa tanaa wajji dhaabbateeti mootummaa tana deeggaraa jira akkuma agartan kanatti jechuu. Garuu ilkee sii kannaa masgiida rabbii si sirraa ilkee gartee sii kannee, sii seeqee, sii koflee masgiida diiguu jechuun kuni hawaasa diiguudha. Hawaasni diigamuu hin qabu, masgiidni diigamuu hin qabu. Masgiidni ijaaramuu qaba malee tawxiidni gad dhaabbachuu qaba. Nabiyyiin rabbii sallallahu alaihi wasallam hoggaanii fi Makkarraa Madiinatti dura dhufe wanni dura jaare maali? Masjiida. Li'annahu masjid masjida jechuun hawaasa, bakki hawaasni bakka takkatti walitti qabamu. Amriin islaamaa, amriinii fi gartee hawaasni wanni hundinuu bakki burqaan jechuudha. Bakka itti burqu achi keessaa burqa, masgiida kanarraa hi burqa. Masgiidni bakka Rabbi itti gabbarame, bakki amantii tuqamuu hin qabu. Akkuma gartee beeta kiristiyaana hin diineetti masgiidallee diigamuu hin qabu jechuu. Waan biroo ka diigame nuti hin dhageenye. Amantii biroo gartee bakka isaan amantii biroo bakka isaan itti gabbaran, bakka isaan gartee waaqa isaanii yookaan Iyyasuus haa ta'u, waaqa haa ta'u, kanuma fedhe haa ta'u, bakka isaan gabbaran nama isaan irraa tuqu hin jiru. Bal isaan inumaa tirfii arkachaa jiranii jechuu, jaarrachaa jiran. Keenya kuni maaliif diigama? Namni ka gartee ka muslimaa kun maaliif diigama? Diigamuu qabu, dogongora guddaadha kuni. Wanni gartee gama Rabbiitiinis gama ilma namaatiinis dogongora kuni, dhoorgaadha jechuu. Garuu namni muslimaa rafuu hin qabdan, hirriiba akkanuma rafuu hin qabdan. Ilaa yoomiiti sodaan? Sodaachuu hin qabdan jechuu. Ol ka'uu qabdan, dubbachuu qabdan. Ol ka'uu jechuun kaatee gartee rabshaa godhi osoo hin tahin, mirga kee heeraa fi seera eeggatteeti mirga kee falmachuu danda'uu qabda. Sheekootiin irraa dubbadha. Maali callisuun? Yooni fi gartee mootummaa Abiyyi kana hin xuyinu jettanii, mootummaa gartee aangoo barbaada yookaan hoo mootummuma kana deeggaruuf jettanii yooni fi callistan malee, kaarraan tana masgiida afur magaalaa tokko keessa diige, ka shanaffaati siif diigaa jechuu. Guarantee maal qabda? Maali wanni guaranteen nuti qabnu? Maaltu jira? Wanni takka hin jiru, wanni harkaa qabnu hin jiru. Ka shanaffaa akka hin diigamne jechuu. Ka shanaffaatti diigamuunsaa waan hin oolamne. Yooni fi ka nuti hin dubbanne ta'e, yooni fi ka callisnu ta'e, shanaffaallee ni diigama. Sanii jecha, obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo, viidiyoo kana please share naa godha. Nama gartee dhaqqabuu qabu anaaf dhaqqabsiisa. Baarakallahu fiikum, jazaakumullahu khayral jazaa. Siyaasaa dubbachuu kiyyaa miti, ani nama siyaasaatii miti. Garuu amantii tiyyaaf niin dhaabbadha. Amantii tiyya, nama amantii islaamaa barsiisurraahi, amantii tiyyaaf niin dhaabbadha. Amantii tiyyaaf wareega, hattaa darajaa wareegamallee niin kafalaa jechuu. Sanii jecha amantii tiyya, amantii tiyya akka ana duraa hin xuqne jechuu, akka masgiida Rabbii hin diine jechuu. Masgiida Rabbii diiguu jechuun amantii tiyya tuquu jechuu, amantii tiyya tuffachuu jechuu. Sanii jecha ani amantii islaamaatiif warri niin dhaabbadha ja'u viidiyoo kana share godha. Yoo katabbii dandeesse katabii, ummata beeksisi. Warri aktiivistiitiis haa dubbatu, sheekootiinis haa dubbattu. Namni beekoolee hedduu qabna, haa dubbatan. Masgiinni diigamuu hin qabu, masgiinni diigamuu hin qabu, masgiinni diigamuu hin qabu. Irra deebi'eetiin ja'a, masgiinni diigamuu qabu jechuu. Beeta kiristiyaana ka diigamuuti nagarre, ka jaaramu malee. Maaliif masgiinni Rabbii, bakki bakka Rabbitti gabbaran, maaliif diigama? Masgiida diiguu jechuun hawaasa muslimaa facaasu jechuu. Haganumatti hin dhaaba. Insha Allah share naa godha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.